takka iyyuu hin taane. Maaltu si boochisa ree? Ati takka hin dhageenye amma moo sobdee na gaafatta? Maal dhaga'e? Oma takka hin dhageenye. Maal Itti dhaga'e? cabsee bara abbaan manaa kiyya. Maal itti cabse? Itti cabsee. Maal cabse? Itti cabsee abbaan Maal cabse? Ani akkana biyya namaa kana keessatti gubadhee oolumaan gubanne ani asiin kaan godha asiin kaan godha asii fuulli na gubataa asiin kaan godha inni itti cabseedhaan biyya Maal cabse? Amma abbaan dabalee natti ba'e. Hiqawee cabse moo maal cabse? Hiqaa maal cabsa? Maal cabse ree? Wanni uummanni jiru bara kana namni hundi itti cabsaa jiru sana itti cabseen illee. Maaltu itti cabsaa jira? Maal cabseen? Maaltu cabe? Garaan na gubate. Maaltu cabe? Osoo bishaan Waan bitamu cabe moo Shaantaa maali? kiyya fudhadhee namtittii tanan irra tikkeetti naa hori jedhee galee hudhee isa keessaa baasu yookaan immoo ta'e inni itti cabse sana hudhee keessaa baasudha. Maal itti cabse ree natti himtu maaltu maal ta'e? Garaan kiyya na gubatee dhiisimee ati maal rakkate? Maaltu maal ta'e? Ati Maaltu cabse? Maaltu itti cabe? Osoo akka keessan jaarsatti heerumee jiraadhe dargaggeessa mataa firiisitti heerumeetiin ara narratti itti cabse ishee. Maal itti cabse jedhee bara? Uummata akka dhageen uumaa sitti ni Ani uumaa maal dhaga'e maa? Ati yoo dhageetti. Amma si hojii ture hin turre ani. Ati amma Amma si hojii kushiinaa ture maal Uumaa sitti dhaga'e? nimne. Maal natti hima? Namni takka sitti nimne. Maal natti hima? Dhiisimee ani gubadhe. Maal natti maal inni maal natti himanii maal dhaga'e? Ani maal dhaga'e inni maaltu bade? Maaltu ta'e? Homuun takka hin taane Ani maal dhaga'e inni egaa? Amma ani faaziriin biyyaan adda wale beekte haguma si biraa dhufa jechuu shaaworii seena jedheen. Ayyee Ufee jennaaniin silkiin adda wallaa silkii kan silkii kaasee yoo jedhu ayyee mucaan fuudhee naan jedhan. Mucaan kun Mustafaa dhagaa fuudhee fuudhee. Akkamiin osoo nikaa walirraa qabdan ka biraa fuudha sirratti dur. Namni hunduuyyuu hunduu gooddanyaa walitti yaalee namni martuuyyuu niitii taan biyya laa kaayee dalasiisaa ta biraa biyyatti itti cabsa jedhanii ani eenyu gadi jedhe jedhe. Maaltu si boachisa ree? Maa atillee mana qabda mana keetitti galtaa inni yoo itti cabse ofii cabee hojii hafa. Ani ka manni maal naa godha isuma ganamaa san naa wayya hanganaa ka biraatti Jaarsa itti cabsa. keellee yaani masaanuma taatan malee imas jiraachifata inni. Ani masaanuun jaalladha abadaa yoomiyyuu siyaama san masoonni akka masaanuu sana jibbuu mata akka hin jibbu. Maal goota ree carraadha kun? Uff coggaarran na gubatee. Walluma jiru. Akka inni atiitii tanaa tikkeetti naa mur jedhee galuu. Eessa galu? Hin galeetumaan tamanni itti cabse sanuu kanatti keessaa baasuu naa. Isiin maal goote isa fuudhee galee ni waa giddiin hojii galte moo waa dhuftee mana Isiin hin isaa beektu akka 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 inni niitii qabu isiin hin beektu. Maal gootaa galtaree ati ofii kan keetti dalagataa jirtan dalagattee of jijjiirteetiin isaa ol taatee mul'atu malee galeetiin itti niitii isaa akkana godha jechuu dandeettaa? Niitii isaa Ani akkas godhu seerri si dhiisaa? Ani wajjin jijjiiramnee wajjin waa tokko godhannee wajjin jiruu teenya jiraannee daa'ima guddifanna inni deemee akka shalabbee gandaatti itti cabse jedhanii eema gubadhee garaan kiyya mana gubate coggaarraa kiyya mana gubatee na dhiisine waan hin ta'e. Maarree haadha takka jala sagalii inni fuudhee fi ati karatti haftaa? Ani isa malee nama biraatti itti heerumuu fedhu kaa isaa cabsu. Isumaan si araarsina maarree? Isaan na araarsite moo? Ee isaan si araarsu. Itti cabse jedhanii itti cabse. Mee anuu biyya bilbilaa qoyme. Hin dawwalin hin dhiisu. Moo ati na sobaa jirta? Si sobaan jiru hin dawwalin faazariin amma garatti godhate akkana godhateetiin Na irratti. sobaa jirtaa dhiisi kaa. Maal si qofatti malee ana maal natti mul'isa? Usi ati duraanuyyuu anaa jettee akka aartuun beekanii miti sirra anumaayyuu wayya faazarii silaa isirratti fuudhe waa isirratti fuudhe jedhee natti Uff, ima gubadhe hin dawwalini dhiisi hin dawwalini hin dawwalini dhiisi faazariin uff ima gubadhe ima gubadhe. Maaltu si boachisa ree ati teetiifuu kushinaa gandaa keessatti gubattaa inni fuudhee itteetiniin boottaa? Haa fuudhu. Haa fuudhu. Haa fuudhu. Haa fuudhu. Ati sin heerumta. Atuu harka keessaa qabdaa? Atuu hin heerumta. Maal harka keessaa qaba? Ani waan akkanaa keessaa harka qaba. Maal heerumaa? Ani nama bakka akkanaa oolullee miti kan na shakkitu ani obboleettiitii jedheetiniin kana sin jedha malee wanti ati kana keessa na galchituuf hin jiru. Maal jechuu? Coggaarraan kiyya bakka lama addaan na bahee har'a malee addaan nan baane akkumatti itti cabsa. Ani kan jedhu sila maalumaatti nurraa goddolee nurratti cabsanii fuudhanii. Gali siin jennaan hin didde kaa kanaaf. Ani galee kan ima gala jedhe ima gala jedhe odoo gisee sanuu galee jiraadhe natti haafu mallumti. Gali siin jedhanii ati didde inni maal godhuu dhabe silaa. Dhugaa qaba mucaan. Faazarillee maazarillee Dhugaa qaba. dhuma beekte. Dhugaa qaba. Ani si isatti isatti muru sitti mura maaliif iyyuu? Sitti muraa. Ee Isatti muraa. sitti mura. Wanna nama bo'ochisuu miti kun. Fuudhuu waa isaan baasa baase moo inni baasa baase akka ormi gabbayee fuudhu fuudhe. Akka ormi inni gabbayee fuudhu. Afur fuudhu sunna haa fuudhu. Afur fuudhu sunnaadha odoo nan Haa leeyyaasiisin fuudhu. odoo nan gaafatin. Gali jedhee si kadhate didde maal gootare maal haa godhuuf inni? Coggaarraan na gubate. Kalaas ani deemaa hara kalaas si biraa. Eessi haa fuutu dachiin bara mucaa magaalaa akkanatti narratti fuute. Ani asiin kana si ijaara, asiin kana tolcha, asiin kana kaan godha jedha. Inni narratti baachise masaanuu si haa masammasu ani si majibba jiruuti yageera keessatti. Maa anuu jiraachutuma jiraamee maal taane? Ati ka amma narra narra wanni marti sirra tare ani maatu narra tare ganaa akkana akkana ta'uu fedha abbaa manaa kiyya wajjin. Ni taata galtee. Gaafa asitti musanna dhaga'uu diddee. Anganaa bakka meeqa bashannana. Booyitiin gaabbii hin taatu deemi kaamma dhiisi. Anganaa bakka meeqa. Rabbiin obsa si haa kennu. Amma Rabbiin isillee kama inni mala horadhee danda'a jennaan iyyuu fuudhe. Maal Atillee danda'a? akkuma Osoo danda'e jabaa biyya namaa tana keessa tankaraattata. Maal danda'a? Hayyaa amma ati na sobaa harta moo dhugaa'e? Odoo si sobaa wanna kanaa qalliin akkanaa wanna kanaatiin jiraati yoo yaadu. Maal haasaa harta ree ani naa galaan jiru bar dhugaaf sirni iyyuu adda naan Qalbii wanna baane. akkanaatitti jira. Itti cabse jechuun maal jechuudha? Itti cabse jechuun uummanni martuu iyyuu odoo niitiin biyya alaa jirtu biyyaa fudhanii daawon daawon niitii biyya alaa daawon daawon Galeen hamma diddee. daawon daawon niitii biyya alaa. Atis galtee daawon daawon masaanuu jetta kaa. Gisee uummanni warri biyyaa kun hunduyyuu niitii asii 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 daawon daawon niitii biyya alaa daawon daawon niitii biyya alaa. Ka biyya keessa jiruun immoo itti cabsinedha. Namni bara kanaa hunduu. Galtee daawon daawon masaanuu jetta atillee bakka Bara warri osoo wanni nama fuudhee boonchisu hin jiru. Bar osoo fuudhee achumaan gad callise amma ganaa keekii as kaa'ee asiin ka bobeesse sun maali baala moo maal jedhanis fiinyadha. Isa asiin itti lokkosee asiin isii of bira dhaabee asiin ana gisee san gommaa yoo harkatti naan binne ishii isii ammaa tan asiin kana warqii asiin kana warqii itti naqee akkana godha akkana godha enee laga baanoo enee aga baanoo jedha foot viidiyoo na ergee ani kushiinaa namaa keessatti coggaarran kee oliin namaama'ee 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 kushiina namaa keessatti asiin xabaasan narraan ba'e asiin narraan ba'e asii ijji faana deddeebite Edaa waan turte iyyuu tun har'a maal gootana hin fireen. jechuun inni amma tana viidiyoo kana kana faana irratti ergaa coggaarran kee na laaxamu. Bara fuudhuun homaa rakkoo hin qabu namni afuruu shanuu fuudha. Homaa rakkoo hin qabu saddeetuu sagaluu fuudha. Kudhanuu fuudha. Uff. Osoo ani Maarree kana hin fuudha inni takkitti fuudhee fata akkana godhatta. Takkittiin sun mucaa kiyya mataa qabdee akkana gooti. Isaa kana har'a qotiyoo kiyya ka waliin binne midhaan amma giseen kun midhaan biyya haamamaa jira amma midhaan haamee hojjetu gurguree isiin uffata ani gisee biyya jiru san shiitii birrii 30 gurdii birrii 60 uffadha. Isiin amma fuudhantuun bara ati hin beektu malee carqii 2500 3000 uffatti qabeenya keessan biyyaa gurgure. Ati mee dhiisi waan nan gubadhe kanan gubanne. Situ as taa'ee qotee reessumaa achi taa'ee qotee haa uffisuun haa uffattu atillee gaafa galtee hin uffatta hin dhaqqabda. Maal dhaqqaba? Amma akka hinaaffalleen ta'ina. Maal dhaqqaba? Duraanuu durbi arsii hinaaftuu akka taate ima beeka jedhi anarraanuu ofirraanuu hin beeka waan ta'eef amma mee akkuma hinaaftetti sitti haafu atillee galteetuma jiraatta. Gaafa galte sillee akkasuma bitee qalabatii isii bite san sillee bitee sitti Qalabatii godhatee maal na bita si isaan haa qalanii isaaf na fuudhe san illee isaa qalanii qalabatii maal naa bita. Ayyee amma ka'ime amma gara hojii deemna. Yaade. Ani barbaasi biraan keessa dalagaa dha wallaa laazim. Mee wallaa jee Rabbi naa Tish ati nama hin taatu sare. Wallaa ana osoo waan badallee afaanii na baafte. Rakii na silkii achi ilaala kaameraa achi ilaala wallaa laazim. Allahu akbar. Wallaa dalagaa matan ta'e yaadda. Tish Ani be shaaworii se got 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 got. Ani baroonni achi ganna dhiisi. got asii asii. Ani bar wanni shaaworii gala jedhee si hundaa fiigaa dhufee sammuu tana keessa tun na dhufte. Narratti fuudha abbaa Akkami manaa akkami abadaa narratti fuudha. Piraankii akkanaa Habiibti anaa ganaa osoo ani waan badaayyuu jedhee Omaa wanni badaa wanni jettu tokko hin jiru. Anaa odoo gisee torba gisee saddeerra deebi'ee ganaa na fuudha malee nama biraan fuudhan jiru. Kanaafuu I am sorry amma dhiifama godheef jedhee nutti himi booda nama arrabsanii wal quumantii. Ayyee dhiifama godheef. Assalaamata irratti qara egaa. Assalaamu alaikum. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota keenya. Ani dhiifama godheef yeroo piraankiin irra dalagattee isin. Bye bye habiibochee. Uff ima sii godhe wallaa sirraa hojjedhe aanjee. Maasha Allah naan jedhe.